Attam bultan daawwattoonni hordoftoonni TV Mo'aa ani tajaajilaa keessan luba gaaddisaa Xilaahunidha. Kun sagantaa eebba ganamaa yeroo hundumaa yeroo kana walii wajjiniin Waaqayyoon kadhannu, sagalee isaa dhageenyu, guyyaa keenya Waaqayyootti laadhannu, Waaqayyo isa kan nuyi godheef galanni haa ta'u. Yeroo darbe sagalee Waaqayyoo isinii wajjiniin hirmaachaa ture waanuma ol fakkaataan isinii wajjiniin ganama kana hirmaachuu yaalladha. Waan Waaqayyo dubbate, waan Waaqayyo jedhe attamitti jireenya keenya irratti ta'a. Attamitti jireenya keenya irratti raawwata. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 2 irraa misiraachoo isa nutti himameti isaanitti lallabameedha. Haa ta'uyyuu malee isaan waan warra amantiidhaan dhaga'anitti waan hin dabalaniif dubbichi dhaga'an sun isaaniin gargaarree jedha. Misiraachoo tokkuma dhaga'an, ergaa tokkuma dhaga'an, sagalee tokkuma dhaga'an, lallaba tokkuma dhaga'an, barsiisa tokkuma dhaga'an. Jaroonni kun garuu warri kaan amantiidhaan dhaga'u. Warri kaan sammuumaan maal na dhibdee maal dhaggeeffatu fakkaata. Dubbichi dhaga'an sun amantiidhaan waan hin fudhanneef arra ganamayyuu karaa kosa ta'u karaa namoota garagara waldaa keessaas ta'u yeroo Waaqayyo dubbatu hin amannu taanaan jireenya keenya irratti hin ta'u. Arra immoo nama shakki miti nama amane tokkoon isinitti agarsiisa. Waaqayyo akka nutti dubbatuuf kadhannu yaa Waaqayyo ganama eebbifamaa kanaaf galanni siif haa ta'u. Hafuura qulqulluu amma immoo sin kadhadhaa. Sagalee isaa ergee isaan fayyisee boolla du'aa keessaa isaan yaasee dhameera. Sagalee kee nuuf ergi. Hafuura mamii nurraa dha'i. Hafuura amantii nutti dabali. Wanta ati jette nuuf haa ta'u. Anis kan keen dubbadhaa ana nama dadhabaa kana gargaari. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Engadda kanan dubbadhee Luqaas boqonnaa 1 keessan jira. Luqaasuma boqonnaa 1 lakkoofsa 25 kaasee isa jiru moo nan dubbisa. Yeroo ma dubbifanniyyuu ergichi isanii gala. Lakkoofsa 26 kaasee Elsaabeet ulfooftee ji'a ja'affaa isheetti ergamichi garbeel Waaqayyo biraa kutaa biyya Galiilaa mandara Naazreet jedhamutti ergame. Ergaan isaas gara durbee Maariyaam jedhamtu tokko ture. Isheen nama Yoosef jedhamu sanyii Daawit keessaa dhalate tokkoof kaadhimamtee turte. Ammas ergamaan kana namoota garagaraa miti. Zakkaariyaasittis kan dubbate Gabreelidha. Maariyaamittis dubbachaa jiru kan Gabreelidha. Ergamichi isheetti mul'ate Waaqayyo Gooftaan si wajjin jiroo nagaan siif haa ta'u yaa ayyaana qabeettii ittiin jedhe. Maariyaam nagaa kana dhageessee yaadaan dhiphattee kun maal jechuudha jettee gaafatte. Yommus ergamichi isheedhaan yaa Maariyaam Waaqayyo bira ayyaana argatteettaan sodaatiin. Kunoon ulfooftaa ilma sindeessaa maqaa isaa immoo Yesuus jettee moggaastaa jedhe. Inni guddaa hin ta'a ilma abbaas jedhamee waamama. Waaqayyo Gooftaan teessoo abaabilii isaa Daawitiin kennaaf. Mana Yaaqoob irratti bara baraan immoo haleluuyaa. Barri mootummaa isaas dhuma hin qabu jedhe. Maariyaam yommus anoo ammallee durbaa attamitti ta'uu danda'a jettee ergamicha gaafatte. Ergamichi immoo hafuurri qulqulluun sirra hin bu'a. Humna abbaa si golgobaa. Kanaafis mucichi sirraa dhalatu kun qulqulluu ilma Waaqayyoo jedhamee waamama. Kunoo firri kee isheen sitti aantu iyyuu Elsaabeet dhabduu kan jedhamtee turte bara dulluma ishee keessa ilma godhachuudhaaf erga ulfoofte ji'a ja'affaa isheeti. Waaqayyoof wanti dadhabamu hin jiru. Kanarratti Maariyaam ani garbittiin Gooftaa koo asan jira. Akka ati dubbatte naaf haa ta'u jettee kana booddee ergamichi iddootti dhufetti hin deebi'ee. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Wanti Waaqayyo dubbatee yoom ta'a gaafa nuun amantiidhaan liqimsinu. Gaafa nuun amantiidhaan fudhannu. Gaafa nuun amantiidhaan jireenya keenyaa wajjiniin wal fudhachiisnu nurratti ta'a. Asitti immoo maaltu ta'a? Durbee Maariyaam jedhamtu tokkotu turteedha. Maariyaam durba. Kaadhimaa qabdi malee heerumtu miti. Elsaabeetis Zakkaariyaas abbaa manaa fi haadha manaa. Isheen kun garuu durbummaadhaan jirtudha. Durba dingiliidha. Kaadhimaadha malee yeroo kanatti ergamaan Waaqayyoo dhufeetu isheetti mul'ate Waaqayyo Gooftaan si wajjin jira nagaan siif haa ta'u yaa ayyaana qabeettii ittiin jedhe. Haleluuyaa. Si wajjin jira Waaqayyo nagaan siif haa ta'u ayyaana qabeetti yommuu inni ittiin jedhu Maariyaam nagaa kana yommuu dhageesse yaadaan dhiphatte kun maal jechuudha jette. Maal jechuudha? Wanta isheen argitee hin beennedha. Wanta isheen yaaddee hin beennedha. Wanta isheen karoorsitee hin beennedha. Waaqayyo karaa barbaade namatti dubbata.
maal jechuudha teerumudha yaadaan dhiphatu yommus ergamichi yaa Maariyaam Waaqayyo bira ariyyaan argatteettan sodaatiin jedhe. Ayyaanni Waaqayyo bira namaa dhufa. Sodaatiin kunoo hin ulfoofta ilma deessa maqaasaas Yesuus jettee moggaafta. Akkuma kan Zakkaariyaasitti dubbatamedha. Elsaabeet irraa kan argamu mucichi Yohaannis jedhamaa jedha. Asitti immoo adda baasee utuu hin dhalatiin dura inni ulfooftee deessi kun maqaansaa Yesuus jedhama. Waaqayyo keenya utuu hin ta'in isa dubbatudha. Utuu hin ta'in dura waan ta'uuf jedhu isa nutti himudha. Maqaansaa bara baraan haa eebbifamu. Inni guddaan ta'a ilma abbaa jedhamee waamama. Waaqayyo gooftaan deessoo abaabilii isaatii hin kennaafi mana Yaaqoob irratti bara baraan immoo barri mootummaa isaa dhuma hin qabu. Inni sirraa dhalatu kuni guddaa hin ta'a. Waaqayyo gooftaan teessoo abaabilii isaa Daawitiin laataafi bara baraan hin mo'a. Barri mootummaan isaa dhuma hin qabu. Yeroo kana achi as deebitee akkas jettee yommus Maariyaam anool mallee durbaa kun attamitti ta'uu danda'a jettee ergamicha gaafatte. Zakkaariyaas ta'uu hin danda'u jedhe. Isheen kun garuu Maariyaam attamitti ta'a akka heduunno addaraaraguunno ifallagachu. Endeet ነው የሚሆነው? Shakkuu miti inni kun mamuu miti inni kun amantiidha inni kun. Attamitti ta'a jennaan ergamichi hafuurri qulqulluun sirra hin bu'a humni abbaa si golboba kanaafif mucicha sirraa dhalatu kun qulqulluu ilma Waaqayyo jedhamee hin waamama. Hafuura abbaa sirra bu'a si golboba inni sirraa dhalatu qulqulluu ilma Waaqayyo jedhamee hin waamama. Kunoo firri kee isheen dhabduu turte Elsaabeetiyyuu bara dulluma ishee keessa kunoo ulfooftee dulluma ishee godhachuudhaaf ulfooftee ji'a ja'affaa isheetii jedhe akkas jedhe. Waaqayyoof wanti dadhabamu hin jiru. Obboleettii ko obboleessa ko waan humna kee gararraas waan humna keenya gararraas waan nuun hiyyaan yoo nutti dubbateyyuu kan dubbate Waaqayyo ta'uuf malee isaaf waan hundumtuu hin danda'amu. Maqaan isaa eebbifamu. Isaaf wanti hundumtuu hin danda'amu. Inni dubbate isa haa ta'u malee. Inni sitti hime isa ta'u malee. Inni sitti haasa'u isa ta'u malee. Sagaleen dhufe olii haa ta'u malee የሚናገረን ጌታ ሁሉን ማድረግ የሚችል እግዚአብሔር ነው። ለሱ የሚሳን ነገር የለም። ዋቀዮ ሰው እንደ ማደንዳው ማሚነት ማሚን ዱርቢ አተምቱል ፎፍቲ ዋቀዮ ፍንደንዳም ቢሻን አተምት ዳዲት ይጅረም ዋቀዮ ፍንደንዳም አብደ ከሰነምነ ከመት ደም ዋቀዮ ፍንደንዳም Leenca nama nyaata gidduu akkam namitti akkamitti bula Waaqayyoof hin danda'amu. Du'aan guyyaa 3-4 boolla keessa bula attamitti ka'a Waaqayyoof hin danda'amu. Miilli hin jirre akkamitti uumama Waaqayyoof hin danda'amu. Gurri hin jirre akkamitti dhufa Waaqayyoof hin danda'amu. Waaqayyoof wanti dadhabame hin jiru. Waaqayyo yommuu dubbatu nurraa kan eegamu maal amanu tole jechuu itti olii galuu innati jette haraawwatu jechuu. Faarfannaa durii tokko yaadadhe. Jaalalli kee naaf ta'u innati jette haraawwatamu inna dur. Jaalalli kee naaf ta'u innati jette haraawwatamu inni Waaqayyo jedhe haraawwatu. Yeroo ergamichi anammallee durbaa kun attamitti ta'uu danda'a yeroo isheen jette waa baay'ee kaaftu Waaqayyoof wanti hundumtuu hin danda'ama. Yeroo isheen jettu ergamichi kanarratti akkasittiin jedhe kanarratti Maariyaam ergamichi akkasittiin jedhe ani garbittiin gooftaa koo asan jira akkati dubbatti anaaf haa ta'u jette. Kana booddee ergamichis gara iddoo dhufetti deebi'e. Maal jette isheen akkati dubbatte akkati jette. Haleluuyaa.
yaada kee fammo'ama, fedha kee fammo'ama, haasaa kee fammo'ama, jecha kee fammo'ama. Akka kootti hin fakkaatu yoo ta'e illee akkati jette si eebbiseen si baasa ganama kana. Akka Waaqayyo jedhe siif haa ta'u. Akka Waaqayyo dubbate siif haa ta'u. Atis harka kee kaasii amani. Akkati jette haa ta'u. Faarfannaan amma faarfadhee faarfachaa bahe. Jaalalli kee naaf haa ta'u. Innati jette haa raawwatamu. Ergamaan gooftichaa afaan keetii hidhame deeme miti. Yeroo isheen kana jettu ba'ee sokkee jedha. Amanuu ishee argee. Amanuu ishee dudduuba akkuma Waaqayyo jedhe ta'ee argame. Abdiin gooftaan kenne akka raawwatamu beektee kan amante ati kan ayyaanamtedha jedha. Abdiin gooftaan kenne hin raawwatamu. Waan Waaqayyo waadaa nuu galee hin raawwatamu. Haala tokko tokko ilaallee jireenya keenya ilaallee naannoo keenya ilaallee waan keessa jiru ilaallee ammuma kun dhuguma ta'uu danda'a warri jechaa jirtan yoo jiraattan abdiin Waaqayyo kenne hin raawwatamu. የተስፋን ቃል የሰጠን ወገኖች እግዚአብሔር እየታመነ ነው። እኒ አብዲኑ ገል ዋቀዮ አመነማል ኑራ ማልቶ የገም አከቱ ጀዴ አናፈተው ስለ ብሮተራሮን ዱቢሴ ማልጀዳ ምስራቸው ተኮ ደገኝ ገሩ ወሪካን አመንቲዳ ዋን ፈደኔፍ ዱብቺ ደጋአንሱን ኢሳኒን ገርጋሬ ገነመ ከነ ዩሰን ዱብቲ ዱበቻ ጅሩ ከነ ዱቢ ዋቀዮ ከነ ነመንቱ ታናሲን ገርጋር ዱቢ ጋዲሳዳ dubbii kees qandoodha, dubbii kees eebbisaadha, dubbii kees takkaalinyi, dubbii kees garramuudha. Namoota danarraa tajaajilan waldaa keessan keessaa tajaajila itti fudhattu taanaan isin hin gargaaru. Dubbiin kun garuu kan Waaqayyooti. Ergaan kun garuu kan Waaqayyooti. Waaqayyooti natti dubbate yoo jette jireenya keenya irratti hin ta'a. Jireenya koo irratti hin ta'a. Hin ta'a jechaa ba'i. Innati jette haa raawwatamu jedhe. Dubbii Waaqayyoo yoom jireenya keenya irratti raawwatamu beektu firoo tokko yeroo nuun amannee fudhannu. Amani malee hin shakkin. Warra amananiif Waaqayyo waan hundumaa gochuu danda'a. Hin kadhanne. Danda'a waan hundumaa. Uumaa Waaqaatiif lafa. Abbaa keenya, gooftaa keenya, Waaqa keenya. Ganama eebbifamaa kanaaf, ganama gaarii kanaaf. Ganama ganameeffattee sagalee keenya achi as nutti baate kanaaf, karaa foddaa kanaa, karaa yuutuubii kanaa. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Maariyaamiin qabdee yaa Waaqayyo sagalee keenyatti ergite. Buleettii dhagaa jirtu buleessa dhagaa jirutti abbaa faadha dhagaa jiran kanatti ergite. Yaa gooftaa yeroo hundumaati sagalee ergita. Itu waan ta'in dura, itu waan raawwatiin dura, itu waan jiraatiin dura sagalee ergita. Yaa Waaqayyo sagalee keef immoo ati amanamaadha. Dubbii keef ati amanamaadha. Jecha keef ati amanamaadha. Yaa gooftaa sin kadhadha. Wanta ati nama kanaaf galte. Waadaati nama kanaaf galte. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bara kana kan raawwatameef haa ta'u. Ilaa wanti isaan gurraan dhaga'an. Haleluuyaa. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ijaan haa argan. Barri kun anaafis. Barri kun obboleessa goddoo kana wajjin hin jirruufis. Barri kun namoota garaa ganaana dhaggeeffachaa jiran hundumaaf maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin inni jette baratti nuuf raawwatamu haa ta'u. Akkuma Maariyaam jette jenna. Akkuma Maariyaam jetteen jedhaanis yaa Waaqayyo ganama kana maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin innati jette nuuf haa ta'u. Innati dubbatte nuuf haa ta'u. Innati nutti haasofte nuuf haa ta'u. Isati jetteetu gaariidha Waaqayyo. Isati jetteetu nu fayyada yaa Waaqayyo. Mana nama kanaa keessatti jireenya nama kanaa keessatti innati jette haa raawwatamu. Innati jette nu keessatti raawwatamu. Innati jette dhaabbata kanaaf raawwatu, biyya kanaaf raawwatu, nama na dhagaa jiru kanaaf raawwatu. Hin raawwatta ulfaadhu. Yaada keetti olii gallaa ulfaadhu. Yaa Waaqayyoo ganama kana immoo baanee lafa hojii mana barumsaa bakka garagaraa namoota deemanii wajjin maqaa Yesuus Kiristoosiin eegnu sabbummaa kee haa ta'u. Hunda keenya nagaan nu baasii nu gashi. Guyyaa kana keessa kan jiru hamaan maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin haa hidhamu. Qilleensarraa lafarraa lafa jalaa lafa jiru hundumaatii kan rukutame haa ta'u. Nagaan nu baasii nu gashi. Guyyaa keenya guyyaa nagaa nuuf godhi. Arrumallee isa jette raawwadhuutii nu gammachiisi. Si galateeffanna waan kana gootuuf maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Akkas jechaa ba'i. Innati jette haa raawwatamu. Waaqayyoof wanti hundumtinuu hin danda'amu.
ለእግዚአብሔር የሚሳነው ነገር የለም። ይችላል እያልክ ውጣ፣ ይችላል እያልሽ ውጥ። waaqayyo hundumtuu hin danda'amu. Garaa keessanii harka keessan ol fudhadhaa. Luba akka sedhaa eebbisuu dhameera eebba lubaa fudhadhaa. Waaqayyo si haa eebbisuu si haa eegu. Waaqayyo fuula isaa siif haa ibsuu sitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keetti deebisuu nagaa siif haa laatu. Maqaa Waaqayyo kan Abbaatti, kan Ilma isaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon. Ameen. Innati jette nuuf haa ta'u. Guyyaa gaarii sagantaan kun akka kanatti bareede akka isin bira ga'uuf as keessa wajjin hojii Waaqayyo kana hojjechaa kan jiru obboleessa keenya Seenaa Lammii. Gooftaan si haa eebbisuu. TV Waaqayyo si haa eebbisuu. Guyyaa gaarii nagaan oolaa.